Abrish akkam nagaa keeti. Abrish dargaggoonni fi ijoolleen hin dadhaban jette. Dargaggoonni muduu kan kufu ijoolleen somna dabullaafu. Ayyee abrekeen ishii warri hin dadhabne kamire. Warri waaqayyoof diin eeggatanii humna haaraadhaan deemsatti fufu. Ayyee Abrahaam haalli kun isaan hin rakkisu garuu. Iffi kun deemuu hin dadhabanii haalli kamuu waaraa ittiin ta'u. Ofaa durii keessaa muuxataniitu akka joobiraa baalleen ol ka'u. Ayyee Abrish ati hin dadhabdu garuu. Akka joobiraa humni koo areeffameera. Akka joobiraa humni. Ayyee Abrish erga humni kan kee akka joobiraa haara ta'e agartuun kan kee maaliif banare? Agartuun koo banaadha yeroo koo ijji hafuuraa. Eegicha jilbaatiin eenyutu figeenu qaxxaamura. Sodaan addunyaadhaan kanatti hin karfafamu. Abrish gooftaan agartuu kan kee dabalee abanuu viidiyoo kan koppiliink sheer godhuudhaan na gargaara na bira dhaabbadhaa. Akkasuma deebinee waan baay'ee waan hojjennuuf yaad keessan koomentii jala nuuf